اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء. ولئن أصابكم yoo isin tuqe فضل من الله boojuun isin irraa yoo isin tuqe, boojitan, kaafira san ni cabsitan, ni boojitan, ni injifattan, maal jedha? ليقولن ni ja'a gasa maal jedha? ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة akka nama jaalalti isaa fi isin jidduun jirrit, كأن لم يكن akka waan argaminitti, بينكم jidduu teeysanii fi وبينه jidduu isaatti, مودة jaalalti akka waan hin jirretti maal ja'a? يا ليتني كنت معهم way hawwiitoo odoon isaanii wajji jiraadhee maalin qabaa? Silaa hoggaa isaan booji'utan argatanis anis argadhee miti. Silaa hoggaa isaan goobaan galan san anin goobaan galee miti. Arragaa goobaan hin galle ani. Isaan arra goobaan galan, isaan arra boojuu argatan, isaan arra nasaraman ji'eet hawwechu akka nama isaa fi isin jidduu jaalaltii waa takka hin jirreet akkan isin jechu. فأفوز kanin silaa milkaa'u sababaa saniin odoon isaanii wajji jiraadhe, فوزا عظيما milkii guddoo silaa kanin milkaa'u jedha. Lachuun barbaachiftu. Nama hambisuun sunis hin barbaachiftu. Nama hifachiisuunis hin barbaachiftu. Akka lolli kun namatti ulfaatu godhuunis hin barbaachiftu. Sodaa nama keessatti uumuunis hin barbaachiftu. Dadhaba nama keessatti uumuunis hin barbaachisu. Hayyama akkana nama dura guuranii aboo gaa uzriidhaa qabna jedhanii waan akkanaa as tuuluunis hin barbaachisu. Ammoo akka nama isaa fi isinii fi isa jidduu humaan jirretti haasa'uun hin barbaachifamu. Isin humna takka, muslimni humna takka. Kadhaqee fi kan dhaqinis yoo qulqullummaan jiraattee uzriin hayyamni dhugaa sun isa hambise haaya haafu. Ammoo yoo irraa hafe maal jechuu isirraa barbaadamu? Hawwii akkamittiin hin dhaqin jee qubasaa ibsiniin barbaada. Sheenaa boo'uu isarraa barbaachifamu. Ammoo kanii hin dhaqin karabbiin na qananiisa kani isaanii wajjin bakka isaan dhufaan tahin jechuun maal kenniti? Ani bagaan hafee jechuu kennita. Bagaan hafeen isin barbaachifamu. Ammaa soo yoo jarri muslimaa injifate, booduun galan, cabsanii galan, milkiin galan, akkamitti wajjin deemin kaniin silaa anis milkaa'u, فأفوز kaniin sababa saniin فوزا عظيما milkii guddaa akkana jechuunis har'a hin barbaadamu. Maaltu irraa barbaadamu malee? Dhaqu, deemu, hawwiin tuni garlamiidhaa amma garlamii argame. Akkami garlamiin argamte? Yooniif cabdee argamte kaniin isaanii wajjin deemin jedha. Yoo boojuun argamte kaniin deemee wajjin boojiinii jedha. Nasrii saniin hin galinii jedha. Kun hundinuu likkii miti kana jechuun. Taruma takka nama hambisuu miti. Nama hambisuu miti, lola irraa nama hambisuu miti. Yoonii fi rakkoon isaaniirra dhufte kaniin isaanii wajjin dhaqin rabbiin naa tole na qananiise jechuunis hin barbaadamtu jetti. Yoon immoo nasiiba hafanis hafuu saniif silaa takkittiin tun waahumaan qabdu ammoo garlamiin ta'uun hin barbaachiftu. Tana ammoo inni kun aan isin فليقاتل haa lolu في سبيل الله karaa rabbii keessatti, karaa rabbii keessatti. Amma nama haasaa bar karaa rabbii hoggaaju لإعلاء كلمات الله kalimaa rabbii ol godhuu saniif haa loluu. Boojuudhaaf hin lolin, boojuuf hin lolin, jaynummaaf hin lolin, gurraaf hin lolin, hijaa duratti isaan si gonan saniif hin lolin. Maali walli ati loltuuf? Karaa rabbii, karaa rabbii shahaada argatuudhaaf, diin rabbitti dachii tanarra dhaabuudhaaf, shari'aa islaamaa lafarra dhaabuudhaaf, toohiida gad dhaabuudhaaf haa lola. Alladiina isaanowwan yashruuna alhayaata addunyaa jiruu duniyaadhaa ka gurguran. Alladiina yashruuna alhayaata addunyaa bilaakhira jiruu duniyaa tana ka gurguran aakhiratti maal fudhatan? Wanni isaan gurguran jiruu tana gurguran. Maal wanni itti gurguran ta isaan fudhatan sun aakhira. Ka duniyaa gurguran maaliif duniyaa gurguran aakhiraa sabni kajeelluudhaaf aakhiraa sanitti ka gurguran jechu. الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل نمني لول في سبيل الله غرى ربي خيسات خلوله Maali galanni inni argatu? Fayuqtal hajjeefame aw yaglib takkaa ka injifate kanuma injifatu takkaanuma ajjeefama gaa lamaan kanarraa fi hin jiru. ومن يقاتل نمني لولي في سبيل الله خرا ربي خيست فيقتل خجيفم أو يغلب تكا خإنجفته فسوف نؤتي كان إساني خني إسا خننا أجرا عظيما غلطة قدا غلطة قدا boojuu argatanis argatuu baatanis galata guddaadha isaanii kenninaa jechuudha. Warri duniyaa tana gurguru akhiratti jechuudha. Kaanaaf dantaan qabu rabbiin warra nama hifachiisu hifata kana dantaa isaanii qabu jechuudha. Deemanuu taa'anuu humaa irraa hin qabu humaa rabbiin qabu. Maaliif egaa qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu. Amanaa takkaan amaninaa yoo amanuu baattanis rabbi waan gootan hin qabdanii. Yoo kafartanis nuti warran kafarree rabbii kafarra rabbitti hin kafarrees godhannee goonee jiraa. Amma kaa aayata kana keessa kaasuun isin jirti. Wamaa lakum maaltu isiniif jira laa tuqaatiluuna kan hin lolle fi sabiilillaahi karaa rabbii keessatti kan yoo loluu baatu mee maaltu isiniif jira wamaa lakum maaltu isiniif sabate maaltu isiniif jira laa tuqaatiluuna kan hin lolle fi sabiilillaahi karaa rabbii keessatti Mee guyyaan isin loltan kam? Har'a gaa dirreeni waggaa duraa ni hawwitan jihaanni odoo nurra waajiba godhamee jettaniit hawwitan jihaanni waajiba godhame hunuugaa maaltu isiniif jira? والمستضعفين من الرجال سنباسودhaaf ummata daciifa kaafira harka kaafiraa jiran ka warra makkaa keessa jiran ka ibaadaa dhoorgan ka mul'diin isaanii keena itti yaamuu ka dhoorgan Ibaadaa godhatuu ka dadhaban achirraa deemullee ka dadhaban mata daciifa san baasuudhaaf maaliif hin raddu min rijaali dhiirarraa daddaciifa gaciyya shifaadha waan isaa ilalarraayis wal wildaani ijoolleerraayis san baasuudhaaf jecha mustadcafiina kana isaan baasuudhaaf jecha Dhiirarraa, dhalarraahis maaliif isaanii cinqii isaan keessan jiran san irraa furmaata isiidhaaf godhuudhaaf jecha maaliif hin lolleenii isaan san ganda sanirraa isaan baasuudhaaf jecha biyya sanirraa isaan baasuudhaaf jecha harka isaaniitii isaan baasuudhaaf jecha jara sadeen kun gaa jara jabaa jira dadda'iifaa fi dhalaadhaa fi ijoolleedhaaf. Alladhiina isaanowwan yaquuluuna jaan rabbanaa yaa qabaataa keenya yaa kan uume akhrijnaa nu baasi warri jiru min haadil qaryati mandara kanarraa makka baananii azzaalimi ahluhaa warri mandara sanii kanama miidha ka lubbuu isaanii miidhan kaafirummaadhaan ummata kana rakkoorra fidan kana jedhanii kadhan rabbi kadhatan waj'al lanaa nuu godhi min ladunka ibbiraa yaa rabbi ummata daciifa sanii jedha dhalaa sanii jedha min ladunka qariinaa waj'al lanaa min ladunka waliyyaa waliyyii nuu godhi jedhu Waj'al lanaa min ladunka waliyyaa yaa Rabb min ladunka biraa nuu godhe waliyyan aanaa nuu godhe kan nutti aanu nuu godhe kan nu cinaa dhaabbatu waj'al lanaa nuu godhe min ladunka biraa nasiiran tumsaa waliyyii nuu ta'e jechuudha. Nama Rabbii waliyyii ta'eef hamtuu isatti deebisu hamtuu isatti dhufurraa deebisa. Gaarii immoo isaan barbaada namni waliyyii Rabbiin isaa ta'e isas karaa Rabbiin jaalatu san qaceelcha hamturraa fageessa isa san namni waliyyii Rabbiin isaa ta'e hin hafne. Waj'al lanaa min ladunka ibiraa nu godhe nasiiran tumsa jedhanii kakadhatan san furmaata isaaniitiif jecha isaan san furuuf jecha. Isaan san rakkoo san keessaa baasuuf jecha maaliif loluu dhabdanii isin? Mee maaltu maa guyyaa kam loltan jechuudha. Isaan sun akkam? الذين إسانوان يقولون ربنا خجأن أخرجنا نباس من هذه القرية مندرة الراء الظالم أهلها والرسيدا ظالمتهن واجعل لنا من لدنك إبرانو قد وليا آنا نوتيتمان واجعل لنا نوف من لدنك إبرا نصيرا تومسا. Namni Rabbiin tumseef hin caabu, namni Rabbiin waliyyii ta'eefis hin caabu. Egaa ni baasaaf jechuu Rabbiin akkasuma furmaata kennee furma sani. Egasii maal jemmas jihaada kanaa fi warra isaan cinaa isaan dura dhaabbatu san nu himi mas ayin as deemtu sun. الذين آمنوا ور أمانا أمو يقاتلون للولن في سبيل الله خرا ربي خيست جلال ربي تيف لولن ملكي داف لولن كلمة ربي سن القدو داف لولن والذين كفروا أرمي كافراه يقاتلون لولن في سبيل التاغوت خرا شيطانات خرا كاهنة. Kanan lolan isaan maali? Kun jecha Rabbii ol qabuudhaaf lolan. Kun ammoo karaa shayxaana san lafa qabsiisuudhaaf lolan jechuudha. Faqaatiluu lolaa awliyaa shayxaani jaalalloowwan shayxaanaa saniin lolaadhaa jedhe. Eega والذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون لولا في سبيل الطاغوت في خرا طاغوتات لولن خرا جلنا لولن خرا سن القبوداف لولن ها فقاتلوا لولا أولياء الشيطان جاللو وان شيطانا سن لولان إن كيد الشيطان مل شيطانا حيلا نساء مرين نساء كان ضعيفا لا فارا خربي موجبا يچو sun maal gaa qitaalli maal karaa lamuma ta'e tokko immoo karaa iimaana ol qabuudhaaf jecha laa ilaaha illallah ol qabuudhaaf jecha shari'aa dachii irra gadhaabuuf jecha ummata islaamaatiif tumsuudhaaf jecha ummata kaafiraa san sodaachisuudhaaf jecha munaafiqa sodaatti uumuudhaaf jecha lolan jecha. Warra isaanii ti ummata kaan difaa'aaf lolan, beera isaanii irraa deebisuudhaaf lolan, ijoollee isaanii irraa deebisuudhaaf lolan, diin isaanii irratti tiifatuudhaaf jecha lolan, kan ol qabuuf jecha lolan jechuudha. Faqaan inna keeyda shayxaani malli shayxaanaa kaana daciifaa laafaa dhaawaa takka ugaa malli shayxaanaa umaa keessa hin jiru jechuudha. Hanga fedhellee guddaa haa ta'u malli kaafiraa hundi isaanii da'iifa jechuudha. Meeshaa fedhan isaa qabatanii. Sababni hoggaa jiraate, imaanni hoggaa jiraate, qophee waan silaa barbaachisaniif sunis hoggaa jiraatte. Ka qophee hin qabne sin lolan. Qopheen haa jiraatu dura. Rabbiin wa'a'idduu lahum isaanii qophaawaa mastata'atum waan dandeessaniin ekonomiin qophaawaa, barnootaan qophaawaa, meeshaan qophaawaa. Meeshaanis qophaawaa, isin ogummaanis qophaawaa, wal'aansaanis qophaawaa, ilmiidhaan qophaawaa, qophee sana dhugaa qophooytan boodaan sababa Rabbiin nasriin isin wajji jirti jechuudha garbi irratti hirkatan, ammoo meeshaa irratti isin hirkatan, heddummina irratti isin hirkatan, ekonomii isin qaban irratti isin hirkatan, jabeenya meeshaa irratti isin hirkatan, ummatuma xiqqaadhaatu guddaa cabsaa jedha. Haqarra hirkatan jechuudha. Keeydiin shayxaanaa maal inni mala baasee islaama kana akkamii cabsina jedhee waliin dhawan. Waliin dhawan. Kaafila kan waliin islaama ummata islaamaa kana waliin dhawan. Akka isaan hin lollee godhan. Ekonomii inni islaaffisu barbaada. Barnootaan itti laaffisuu barbaada. Isaan san akka waliin hin goone waliin galle godhuudhaan ni laaffisan. Isaan jabu jechuudha. Bakka tana keessatti wadan aanan. Alam tara hin garree, alam tara hin beeyne. Ilalladiin alam tara hin laalle ilalladiina qiila lahum orma isaanin je'ame san. Gaafa duraa je'aniin warra aagaa amma lola fedhu kana muslimtoota. Yaa dhiiroo lolli yoommoo dirqama nurra godhamaa jedhan. Kan silaa akka gaarii lollu jedhan. A'aa yeroon hin geenye hin ariisifatinaa. Ee. Aduwwiin wal qunnamuudhaaf hin hawwinaa jedhe hadiisa. Ammoo hoggaa wal qunnamtan san, yaa Rabbi nu sabachiisi, warra dheeysu nun godhin, bakka sanitti warra dheeysu nun godhin jedhanii kadhatan. Jihaadaaf hin hawwan, wal qunnamuudhaaf hin hawwan. Ammoo thabaata Rabbi nu haa kennu, ziqii Rabbi nu haa kennu, imaan Rabbi nu kennu haa kennu, jaynummaa Rabbi nu haa kennu kana kadhatan. ألم تر إلى الذين قيل لهم كيسان جأم كفوا أيديكم، harka keessan qabaa, hin geenye lolliitii dhaabbadha. Ammaan dura ummanni Islaamaan jabaanne, loluu keessa faayidaan hin jirtu, taraa duraa keessatti hanga qopheen argamtutti. وأقيموا الصلاة، salaata dhaabaa, yeroo isaa eeggadhaadha. Yeroo isaa eeggadhaadha. Bu'uura salaata sanii eeggadhaadha. Ulaagaa salaata sanii eeggadhaa. Dhaabbadhaan kanaan ibaadaadhaan. وآتوا الزكاة، zakaa keessan kennadha. Taraa duraa akkana. Nyaanni godhame. Taraa duraa Makkatti salaanni fardii godhame. Jihaanni eega Madiinaa dhaqan boodaan amata lammeessa keessa godhame. Ammoo hawwiin achi dura. Hin geenye, dhaabbadha. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. فلما كتب عليهم القتال، oguma lolli isaanirra dirqii godhame, warri duraan akkasitti jihaada san ariifatu. إذا فريق namni hangi tokko منهم isaanirraa يخشون sodaatanii الناس ummata kaafiraani sodaatan كخشية الله akka sodaa Rabbi sodaatanitti isaan san sodaatanii. Munaafiqa gaa akkasi sodaatu kun, ummanni mu'minaatis daciifa xiqqoo, imaanni ka daciifaatis ma sodaata. كخشية الله akkuma Rabbi sodaatanitti isaan sani sodaatan. وقالوا نجال لم كتبت علينا القتال، يا ربي maaliif lola kana dirqama nurra gootee jedhan. Qophee waan qabnu, waan dandeenyu, maaliif lola kana nurra godha dirqama gootee jedhan. لولا أخرتنا maaliif boodan aansin إلى أجل قريب hanga yeroo dhiyoo takkatti, maal xiqqoo nurraa maaliif achin hiisinii, ajal maa nuun qabin, yeroo maa nuun qabin, dirqama amma goote kanaa miti akkana jan jiru. لولا أخرتنا إلى أجل قريب maaliif boodan aansin xiqqasho, lola kana maa booda nurraan aansin, har'a qophee hin qabnu, humna hin qabnu, kaafirri qopheedha qaba, humna qaba, meeshaa qaba, lakkoofsi isaanii hedduu, nuti lakkoofsi keenya laafaadha, meeshaa akka isaanitti hin qabnu, tana hunda dura afan tana dura qaban hoggaa sodaatu. والمتاع الدنيا قليل jiruun duniyaa, meeshaan jiruu duniyaa قليل waa xiqqisha jechuu, hanga feetaa dheeratus, yoo amata 100 jiraates, amanni 100 sunuma dhuma, 80 jiraatu 80ni sunuma dhuma, horii hanga feete yoo qabaattes horiin sun numaa dhuma. والمتاع الدنيا قليل meeshaan duniyaadhaa waa xiqqashuu, irrumaa godaanuu deemanii, irrumaa deemanii jechuudha. Hangi namni itti qanani duniyaa tana keessatti raahan siidhaatis waa xiqqashu, amatuma 30, 40, 50 ammoo da'an dhibdee wal yaamtee itti dhufu. 60 waggaa ol garagale خلاص humniti isaa da'iifaa deema. 70 waggaa gale irra da'iif. 80 waggaa gahe immoo da'iifeehu, akkuma namtichi jedhu. Maal jedhu? Namni 80 gahe ni da'iifaa jedhu. سئمت تكاليف الحياة ومن يعيش 80 حولا لا أبا لك أسأمي جندي. Jiruu duniyaa jibbee, dhibdee itti dhufe, gurraan dhukkuba, dugdaan dhukkuba, jilbaan dhukkuba, miilaan dhukkuba, difama xiqqaa tokkotu isaa guyyaa 3 4 ciibsa, torbaan tokko ciibsa. Bakka duraan ka'ee dhaqu san dadhabaa. Dullumtitti dhufte, dugdaan dhukkuba, miilaan dhukkuba. Haa jinis daciif. Sanirra maal jedhe? سئمت تكاليف الحياة ومن يعيش 80 حولا لا أبا لك يسأم. Jiruu duniyaa tana jibbee je. Amata 80 jira beeku namni akkana jedhu shaa'ira. Namni amata 80 jiraate akka kiyya kanatti jiruu duniyaa numa dadhabaa, numa jibbaa, dhibdee wal yaamtiit. Samaaniin hawla laa baala keessa amii abbaa si haa dhorgu namni 80 akka kiyya kana jiraate riyaa dhabee dulloomee humni dhibdeen hundi itti wal yaamte ni ifataa jedhe. Tanaafuu jiruun duniyaadhaa 80 duratti. 60 duratti. 60 waggaa keenyan xiqqoo da'iif. 70 keenyan irra laafe. 80 keenyan hiriyaa dhaabe. Tanaafuu waa xiqqashu jechuudha. Jiruun duniyaadha. Aakhiraan hoo yeroon siidhaa dheertu wal aakhiratu khayrun aakhiraatu caalaa liman ittaqaa nama jiruun siidhaa turtuu kan ni'imaan siidhaa dhuman qabu warri isiidhaatis jannata san keessatti abattahaa jedha eega. Walaa yuzlamuuna fatiilaa waa xiqqashollee hangafi hangamme hanga qolola timira killee timiraa gubbaa jiru san takkaa'uu xurii qeensa jala jirtu san hangas takka illee hin irrafaman jechuudha. Walaa yuzlamuuna fatiilaa waa xiqqashollee hin irrafamtan jechuudha waan dalagdan keessatti guyyaa qiyaamaadha. Amma asitti jiruu duniyaa tana lafa kaaya. Sodaa namarraa oofti inni tun. Tun immoo jiruu tana himtee jiruun duniyaa dhaawaa xiqqashoo. Aakhiraan ammoo dheertuudha isii caalaa jette. Ammaa soofta biraa fite. Aynamaa takuunuu aynamaa takuunuu yudrikkumul mawt ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقول هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقول هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. أينما تكونوا bakkuma taatanitti ta'a yeruma taatan hundattuu ta'a. Yudrikkumul mawt duuti isinumatti dhufti isinuma dhaqqaba duuti yeruma feetanitti makaanuma taatettu bakkuma taatetti haa taatu yeroo taatettis haa taatu duuti isinumatti dhufti isinuma dhaqqabdi. Walaw kuntum odoo taatanilleedha fi buruujin mushayyadatin manooti mana qal'aa jabaa san keessattillee odoo jiraattanii duuti isinumatti dhufti. Odoo qal'aa jabaa keessatti qal'aalee jabaa keessattillee taatan mana ol fuudhamtuu keessattillee odoo taatan bakkuma feetanittuu Mirgaan tahus bita'an tahus bakkuma cufattu yeruma cufattuu Rabbiin hoggaa isin murteeyse du'a duuti isinumatti dhufa. Amma eega akkas taate jihaada godha wanni du'arraa sodaattan hin jirtu. Duuti gaafa Rabbiin ni duutan je'inuma duutan. Du'a dheefa odoonii fi qal'aa jajjabaa keessa jiraattan. Mana ol fuudhamtuu taate keessatti illee odoo jiraattan. Duuti isinumatti dhufaa. Bakka feetan jiraattanis isinuma dhufa jechuudha. Eega akkas taate gaa du'arraan dheessinaadhaa karaa qabsoodhaa seenaa. Eenyuun akkana jedha amma? Jara gartee du'a sodaatu kana munaafiqoota du'a sodaatu kanaan jedhe. Wa in tusiibuhum yoo isaan tuyxe hasanaatuun gaariin haya dhugaa diinaggee ergatan gaarii takka argatan nasriin isaanii dhufte quufni isaanitti dhufte horiin isaanii isaaniif tirfaaye maal jedhan Kuni Rabbuma biraahii jedhan. Rabbumaan nu godhee jedhan. Dhugaadha Rabbiin isaanii godhu gaari. Akkuma hoggaa gaarii argatan gaarii tana Rabbiin nu godhe jedhanitti hoggaa hamtuun isaanitti dhuftes. Dhabni isaanitti dhuftes. Cabni isaanitti dhufteef. Rakkoon isaanitti dhuftes wanni isaanirraa eegamu maal? Rabbuma biraa nutti taate haqumaan gabbarama biraa nutti taate jechuun isaanirraa eegama jechuudha. Yoo quufa argatan, yoo horii hedduu argatan, yoo ilmaan hedduu argatan, yoo fayyaa argatan kun Rabbi biraa hiijan gaarii. Ammoo yoo hamtuun isaanitti dhufte, rakkoon isaanitti dhufte, cabni isaanitti dhufe, dhaabni isaanitti dhufe, kun maal jedhan? Si biraahii jedhan kun. Miskiinummaa tana eegmaa ati nutti dhufte akkana taane. Duraan nagama qabna, eegmaa ati nutti dhufte fayyaa dhabne jedhan. Ilmaanis eeguma gartee ati karaa amantii kana seennee nutti dhufanii nutti dhuftee jedhan. Maal jechuutu irraa barbaadu? Waggaa isaan akkana jedhan, wanni ati isaaniin jettu: Qul kullu min cindillaahi. Gaarii fi hamtuunis, durummaa fi dhabninis, fayyaa fi dhukkubsatuunis, quufaa fi rakkoonis Rabbuma biraahii, akkuma Rabbuma biraahii jechuu, cuftinu isuma harkaa qabaa, kana jii itti himi jedhe. Akkuma ummata dur maal jedhan? Ormi Saalihis xayyarnaa bika biman ma'aka jedhan. Eeguma ati nu dhuftee kanaa hoodanne, si hoodannee jedhan, siifi warra si wajji jirus hoodannee jedhan. Akkuma isaan sun ja'anii isaan kunis jedhan jechuudha. Qoomii Yaasiinis maal jette? Innaa taxayyarnaa bika biman ma'aka. Nuti si hoodanne, sii fi warra si wajji jiru hunda hoodanne, rakkoon nu eeguma isin nutti dhuftan nu dhuftee jedhan. Isaan kunis akkuma dubbiin warri waa jallinaa, warri badiidhaa, badiin warra badii, badiin isaanii waluma fakkaata. Warri cubbuudhaa cubbuun durii fi ta'ammaatti waluma fakkaata. Warri hoodatu ka dur sunii fi ka ammaattis waluma fakkaata. Famaa li haa'ulaa'i alqawmi, maal orma kanaa ta'e? Laa yakaaduuna kan dhiyaanne yafqahuuna hadiisaa, jecha maaliiftu jecha beekutti kan dhiyaanne maal maal akkas isaan godhe? Famaa li haa'ulaa'i alqawmi, maal maal orma kanaa ta'e? Maal wanummaan isaanirraa dhufu? Jechi kanaa kun isaanirraa akkam dhufuu danda'e? Laa yakaaduuna kan dhiyaanne yafqahuuna hadiisaa jechuun jecha beekutti kan dhiyaanne maali? Maaltu kas isaan godhe? Haqamaan dubbanne, maaltu haqa isaan dubbatuu dhoorge? Maaliif nu hoodatanii? Maaliif fahmii dhaban jechuu isaan kun? Maaltu fahmii isaan dhoorge, beekumsa isaan dhoorge? Maa asaabaka min hasanatin, wanni si tuqe gaariirraa, wanni ati argatte, fayyaa yoo argatte diin keessatti, duniyaa keessatti gaarii yoo argatte, duniyaa keessatti, diin keessatti, Rabbumarraahii. Isumaa cufaa'usii kun. Wanni rakkoon takka si dhufte diin keessatti, tasi dhufte duniyaa keessatti, kasi dhufte sumarraahii, sababaa dilii teetitii. Maa sababa kun sayyatim famin nafsika, lubbuma teetirraayi, dilii lubbuu teetiiti. Isumaatu hamtuu san dalage. Tanaafi hamtuun si dhufte. Wa arsalnaaka linnaasi rasuula, yaa Muhammad, ati si ergine, ormaaf ergaa goone si ergine. Ati ergaadha qofa malee wanni ati qabdu ta biraa hin jirtu. Ergaadha wanni ati dhaabbattuun, ergaa san geessuu qofa wanni sirraa barbaannu. Gaarii yoo isaanii dhuftes Rabbuma biraahi. Hamtuu yoo isaanitti dhuftes Rabbuma biraahi jechuudha. Gabrichi hamtuun hoggaa isa tuyxe, hamtuun sun isuma biraahi jechuudha. Warsalnaaka linnaasi rasuula wa kafaa billaahi shahiida. Ati ergaa goones ergine, akka ati ergaa taate ragaan kee Rabbii. Rabbiin ragaa ta'uudhaaf siif gahaa akka ati ergaa taate jechuudha. Rabbiin si cina dhaabbata. Siifi tumsa. Mucjizaa adda addaa sii kennees si tiisa. Wakafaa billaahi shahiida, Rabbiin ragaa ta'uudhaaf ni gahaa. Man yuxi'i rasuula, ka rasuula eeje, ka isa jala deeme. Faqad axaa'a Allah, Rabbi eeje'e. Xaa'aan rasuulaa tanuma Rabbiiti. If biraa waan ajaja kiyya fudhaan ju'u. Waaneen ani isin hin ju'u fudhadhaa if biraa hin ju'u inni. Akkas isaa jechis izni eenyuun dhaabbata? Xaa'uma Rabbii saniin dhaabbata jechuudha rasuulli. Rasuulli saniin dhaabbata. Haqni sadii jedhan tokko haqa Rabbiiti. Tokko haqa uumaati gabroottaniiti. Tokko ha Rasuulaati. Haqni uumaatis ergaa san itti geessuudha. Haqni Rabbii waan barbaadamu isa gabbaru akka gaaritti isa gabbaru. Tokko ha Rasuulaati ha Rasuulaa isa jabeessu, isa kabaju, isaa tumsu. Haqni tokko ka Rabbiiti sun maal isatti amanu, Rasuulatti amanu, isaan lachuu jaalatu, Rabbi jaalatu, Rasuula jaalatu. Namni Rasuula eeje Rabbi eeje. Galata guddaadha qaba. Kheyri guddaadha qaba. Waman tawallaa namni garagale immoo amrii Rabbi irraa ka garagale. Rabbi eeju irraa Rasuula eeju irraa ka garagale waa takka humaa sin godhu lubbuma isaa darara malee nam tokko kan inni dararu hin jiru. Famaa arsalnaaka alayhim hafiida Rabbiin akkana jedha. Ati sin erginee ka isaan tiisu goone akka gaarii isaan dalagan ka godhu sii miti Rabbiitu godha. Dalagaa isaanii ka eegu sii miti. Haala isaanii ka eegu sii miti. Ati ergaadha ergaa san geessu Rabbirra. Ibsitee isaanii gorsu, isaanii geessu. Isaanii gaarii yaaddeetti dabarsu wanni sirraa eegmu tana. Wanni sii waywaataniif hin jiruu jechuudha. Ati ergaa teessaniin hoggaa dhaabbatte waan sirraa eegamuun dhaabbatte irraan gaafatamu san booda. Dirqamni kee maal? Ergaa sirra jirtu san geessu. Galata haa sii galchu Rabbii keetii sii galcha. Ati wanni qaabdu fadakkir innamaa anta mudakkiru. Isaan gorsi ati isaanuma gorsuu qofa wanni ati qabdu. Kammoo amansiisu sii miti. Ka amantii isaanin naqu sii miti. Wayaquuluuna xaa'atun akkana siin jedhan hoggaa si bira dhufan haalli munaafiqa. Wanni nurraa eegamu xaa'aa keeti amrii kee eejuu. Hoggaa si bira dhufanii fi hoggaa si bira yaa'an waan adda addaa qaban isaan. Yoggaa si bira dhufan wanni nurraa eegamu xaa'aa keeti si eejuudha eesi jenna waan ati nuun ja'a dalagaa jette dalagu waan ati irraa nu dhorgite irraa dhorgamu. Akka ati isa gabbaraa Rabbi gabbaraa jettetti nuti isa gabbaruu. Tanarraa waan ati nurraa barbaaddu hundaan dhaabbatu tanaa jedha. Fa'idaa baraduu min cindika hoggaa sirraa achi bahan dubbiin isaanii wal dhabdi. Ta si biratti siin je'anii fi ta si booda je'aniit wal dhabdi. Fa'idaa baraduu min cindika bayyatanii dhoyfata. Yaada hamaadha yaada xaa'ifatun hangi tokko minhum isaanirra. Ghayra alladii taquulu ka ati jettu san maleedha ka biraa qaban. Eedanuma dubbii gara galchanii yaada hamaa yaadaa bulan jechu. Hamtuu yaadaa bulan. Wallaahu yaktumu haqaan gabbaramaan ni barreessa maa yubayyituun wanni isaan cubbuu isaan haasawan san. Malafa badaa isaan haasawan san Rabbiin ni kataba. Ni katabaa itti katabaa sin yaachisin jechu. Ee wanni isaan irra yaada hamaa isaan yaadan kun sin yaachisin. Wallaahu yaktubu maa yubayyituun haqaan gabbaramaan ni barreessaa ni katabaa malaayikaa jiraa ta dalagaa isaanii san katabu. Ta isaan bira jirtuu jira. Hoggaa isaan iccitii haasawanis haasawa isaanii san ni galmeessiti malaayikkaan. Fa'aarid anhum isaan irraa garagale ati sun yaachisini. Yaanni isaanii sun sin yaachisini ergaa teetirraa booda sin deebisini. Ati ta isaaniitti dhiisii. Watawakkal ala Allah haqaan gabbarama irratti hirkadhu. Wakafaa billaahi wakiilaa siif gaya Rabbiin haqaan gabbaramaan irkoo ta'uudhaaf katti erkatan ta'uudhaaf siif gaya. Isaatu sii jira. Rabbiin isaaniin marsee jira. Xiqqoo guddoo isaan dalagan hunda quba qaba jechuudha. Booddee isaan galata galchaa fi har'uma isaan hamtuu si yaada'aa bulani hamtuu isaan yaadan san Rabbiin ni katabaa. Hoggaa katabe boodan galata galchaafii ati immoo saniif jecha hin yaaddawanii Rabbi si wajji jira hin yaaddawanii jechuu ati qalbii keessatti imaana kee gad jabeessi ati. Ee. Rabbiin ni beeka karaa gartee isaan kana ati irra aantuu Rabbiin ni beeka si wajji dhaabbataa. Ee ati gallaali dubbii. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana saboo isaan kun qur'aana gadi hin laalani maa gallaaluu dhaban waan qur'aanni itti yaamu waan qur'aanni irraa dhoorku waan qur'aanni kajeelchisu waan qur'aanni nama sodaachisu qur'aanni uuma lama karaa gaarii itti yaamee kajeelchisa galata gaarii sanii dubbatee kajeelchisa. Hamtuu irraa dhoorgeeti ammaas ibsa hamtuun sun bakka isiin itti nama geessitu waan isiin itti nama geessitu ni hima. Maaliif hin laale afalaa yatadabbaruun maa laaluu dhaban alqur'aana qur'aana maa gad laaluu dhaban ee maa gad hin laalle walaw kaan min cindii gayrillah odoo rabbii rabbiin tahin biraa qur'aanni kun tahe Lawajaduu ni argan fiihi Qur'aana keessatti ikhtilaafan kasiira wal dhabiinsa hedduu. Har'a asitti kana dalagaa jee boru dhiisaa ja'a. Har'a kun gaarii jee silaa boru kan hamaadha ja'a. Qur'aanni hundi wal dhugoomse. Amriin as jirtu tun ta biraa dhugoomse. Waan irraa dhoorge asitti bakka biraattis irraa dhoorga walni hundi wal jabeesse. Wal jabeesse wal dhugoomse jechuudha. Qur'aana maa gadi hin laalle. Qur'aanni bar ban miftaaha ilmii cufaati warra gallan laalu. Waan kheyrii qur'aana irraa argatuu dandeessu. Qur'aana hoggaa qaraate hoggaa waan inni jiru kana gallan laate imaani ni ida'ama qalbii keessatti. Haqaan gabbarmaa Qur'aana kanaan beekuu dandeessa. Haqa bifa inni qabu Qur'aanaan qara'u beekuu dandeessa. Dalagaa Rabbii isa Rabbiin dalagus edaan dalagaa Rabbii takkanaati jettee Qur'aanaan beekuu dandeessa. Qur'aanni Rabbitti nama geessa. Qur'aanni karaa hamturraa nama fageessa. Yoggaa namtichi Qur'aana kana keessa gallallaale ida'annaadha qaba. Beekumsa ida'ata. Itti dalaguudha ida'ata. Beekumsa ida'ata. Kitaaban anzalnaahu ilayka kitaaba kana gama kee buufnee bar. Khabara haa qabu jedhe. Akka isa kana gad lallaalaniif buufne jedhe. Akka warri aqlii qabu ammas gad lallaalee gorfamuufi buufne jedhe. Odoo Qur'aanni kun ka biraa ka Rabbiin tahin biraa tahi wal dhaba keessa gartaa jedhe. Amma Qur'aana keessa waa takka wal dhabuun garta. وإذا جاءهم أمر من الأمن orma kanatti hoggaa dhufe hoggaa dhufe amriin takka ka nagayaa waan nagaatti rarra'u har'a biitti nagaa ummanni islaamaa irraa nagayaan jiran irra aanan diina isaanii irra aananii jiran lola badriifaa keessatti irra aananii jiran lola ahzaabis irra aananii jiran Lola Huneeyniitis irra aananii jiran. Bakka hedduudhatti gartee ummanni mu'minaa milkaayee jira. Bakka hedduutti ummanni kaafiraa har'a caphee jira. Rakkoon ammas ummata islaamatti dhufte bakka kanatti lola Uhud fa'aa keessatti dhufte jedhan. Ee hoggaa wanni kanaa dhufte amriin tokko ta nagaatti rarra'u, ta nagayaa booressitu, ta nagayaa tolchitu. Hoggaa dhufte. Awil khawfi idza jaa'ahum amru min al awil khawfi takkaahuu waan sodaadhaatis rakkoon har'a diinni yoo ummata islaamarra rakkoo fide qabeenya isaanii saaman lubbuu isaaniirra hamtuu fidan maal jedhan adaa'uu bihi ni of facaasan dubbii kan bar har'a waan hafne ummanni lola uhuditti kaafirri isaan hin hambiifne bar ka hamaatti dhawanii bar Rasuulilleen ilkee fi kunilleen irraa cabxee bar. Hedduu rakkoon isarralli dhufte. Hamzaan faanilleen barni dhumani. Mus'ab bin Umayrii falleen barni du'ani. Namnoonni jajjabaan hundi ni dhumani. Jaanii oduu facaasan jechuusa. Nagaya yoo taate hoo har'a boo ummanni islaamaa margaa hedduu irra kaafira irras aanan hedduu boojullee argatani gaafa nagayaa gaafa kaan homoo rakkoon irra irra mudatu gaafa nagaya isaanii himan kanallee isaan waan biraatiif deeman waasaniifi miti nagaya argatanii nagaya gammachuutii miti odumaa odeessuu jaalatan. Gaafa rakkoon isaanirra dhufte immoo rakkoo tana facaasuu jaalatan. Cinqiin isaanirra dhuftu tun isaan das gooti. Diina isaanii. Ammoo afaaniin muslima ifiin ja'an. Dhugaan isaanii immoo ka jara kaafiraa sanii wajji jirti. Abdii ummata islaamarraa hin qaban. Abdii diin kana Rabbiin ol qabaanis isaan keessa hin jirtu. Tanaafuu isaan odu facaasuma isaan. Hoggaa gammachuutis gammachuu sanii fi isii miti. Waa gammachuu saniin je'an. Hayyee ummatuma kaafiraa san fa'aaf oduu geessan. Tunis hin barbaadamtu oduu facaasuun. Gaafa nagarri argatan kanallee hin barbaadan oduu facaasuun. Maaliif diinni keessi qophaawa? Ka biraatiin gargaarsifata. Gaafa immoo rakkoon ummata islaamaa dhuftees isa tanis oduu facaasuun hin barbaachifamtu. Maaliif hin barbaachifamne qalbii namaa daddaciifaa ka imaanni laafaa hunda laaffisuu keessa jira. Walow radduuhu odoo deebisan amrii san waan dhufe san nagaya haa taatu hamtuu haa taatu sodaa san haa taatu waan dhufe san odoo deebisan gama eenyu ilan rasuuli jecha san odoo gama rasuulaa deebisanii nagaya hogaa taatu bargaa ummanni islaamaa irra akkanatti irra aanee jira. Bargaa xiqqoo rakkoonleen ummata Islaama irra ni fidamte je'anii silaa dubbii kanas bakka oduu nama hin fakkaanne faa biratti odeessan. Gamuma Rasuulaa sana odoo deebisanii silaa hedduu gaari jechuudha. Wa ilaa ulil amri dubbii warra harkaa qabutti odoo gama sanii deebisanii. Gama Rasuulaa odoo deebisanii. Warra amrii Islaamaa harkaa qabu, warra mari'ii, warra beekumsa qabu, warra gaarii ummata Islaamaatii yaadu, warra aqlii qabu, gama kanaa odoo deebisanii bakka oduu kanumatti nama ta'uu fi kan taane bifaa bira facaasan. La'alimahu ni beeka dubbii san alladiina yastanbixuuna lahu dubbii san warra irraa waa fudhatu warra dubbii san irraa gartee waa baafatu gaariin bakka tana jirti kana hoggaa gartee dalagan ummanni islaamaa har'as ni jabaata wanni irraa barbaadamu har'as nagaya kana sababaan argamuu dandeenye argaatuu dandeenyeef sababaa qulqullummaadhaati. Ammas har'a rakkoo wanni ummata islaamaa kanarra dhufteef isaantu amrii rabbii tana laaffise tanaaf irra dhumte. Akka badii sanitti hin deebine. Akka gaafa karaa gaarii san dalagne. Ja'aniiti isaan dubbii sanirraa waa hedduu baafatanii jechuudha. Murtii hedduu irraa baafatanii. Amma ayata kanarraa maal fudhame? Dubbiin takka hoggaa dhufte warri marii qabu, warri aqlii qabu saniin ga'uudhaatu barbaadama. Nama kaan gartee fuudhee qalbii nama cabsu, hamilee nama cabsu san fa'aan hin himan oduu. Warra humaatii mii qabsoodha. Watilka al-ayyaamu nudaawiluhaa Rabbiin jeesaniifuu arra xiqqashoo isaan gammadanis gammachuun isaanii hin turtu ammarra aannaa je'anii yaadan. Amma wanni irraa barbaadamu jarjanii jarjaranii oduu facaasuun hin barbaadamtu. Waan argame kana nagaya hoggaa taates facaasuun hin barbaadamtu. Hanga dubbii kana rasuulaan gaanitti. Takkaahuu nama dubbii sanirraa hukmii adda addaa, murtii adda addaa baafatuu danda'u saniin gayan malee nama cufaan hin gannii jechuudha. Ammas dubbii kana gallallaaluu gaari jechuudha. Walawlaa fadlullaahi alaykum osoo tolinni rabbii isinirra jiraatuu baate warahmatuhu rahmanni isaa lattaba'tum shayxaana shayxaanaan loltan isin shayxaana jala deemtanii bar. Rabbiitu isin dhoorge. Illaa qaliila waa xiqqasho malee nama hanga gabaabaadhaatu hafa malee irra hedduun keessan shayxaana jala deemtanii. Tolina Rabbiitiin Rabbiin isaan jalan deemina shayxaanni xilaata keessani. Waan inni isiniin jiru hin dhagayinaadha. Inna shayxaana kaana lakum shayxaanni isiniif xilaataa xilaata godhadhaa jedhee Rabbiin hima. Tanaafuu gaa mu'minni hoggaa waan takka dhagaye wal keessa deebi'ee warra dubbii tana bareechee tolchee achirraa waa baasu, khayrii baasu. Ka hamtuun hoggaa dhuftes rakkoo san bira dabar homaa qalbiin cabsinaa jedhee nama obsu. Akkasitti himan malee dubbiin facaasanii jechuudha. يا حاملا آية الكريم بصدره بشرى فتلك هدية الرحمن تتلو.